Tole, ashama harka fuune jirra jirtu qaqqaaliiwwan hordoftoota yuutuubii yaada ishee mararaa jedhu jalatti kan argamtan obboloota koo akkam nagaadha. Ani nagaa fayyaa isinillee bakka jirtanitti baga nagaa fayyaa taatanii egaa amma yoanaatti maatii taatanii na hordofaa na bukkee dhaabbachaa na gargaaraa kallattii hundumaan jabaadhunaan jechaa abdiin toraa kan jirtanii waaqaa gaditti galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Ulfaadhaa fayyaa ta'an isiniin jedha. Akkasumas namoonni hamma yoonaa maatii naaf hin ta'in jirtan yuutuubii koo sabskiraayib, sheer, laayik, koomentii naaf gochuudhaan na hordofaa. Yaada naaf kennuu barbaadan naaf kennaa. Hanqina koo natti himaa. Cimina koos natti himaa, na jajjabeessaa. Hanqina koo immoo na barsiisaan isiniin jedha. Egaa hamma yoonaatti na hordofaa kan jirtanii ulfaadhaan isiniin jechuu jaalladha. Guyyaa har'aa viidiyoo koo kanarratti walaloo isiniif qabadhee dhufeen jira. Walaloo jaalalaa kutaa adda addaa qabudha. Egaa hamma yoonaatti na hordofaa kan jirtan galatoomaa, itti fufaa, na hordofaa isiniin jedha. Sheer, laayik, koomentiin nama jajjabeessaa. Akka namni waa dubbatu nama godha. Akka namni isa beeku waliin ga'u nama godha. Kanaaf yaadaan na waliin turan isiniin jechuu jaalladha. Mata dureen walaloo kootii jaalalleewwan lamaanidha. Waa'ee jaalalleewwan lamaanii dubbata. Egaa maal jedha walaloon koo? Gurraas qabuudhaan walaloo akkas mi'ooftu dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Jaallatamuuf jettee hin dubbatiin sobaa, dhuguma dubbadhuu hiree rabbii qabaa. Dhoksitee jaallattee akkan uumne balaa, boodanii gaabbitaa dhiiras ta'ee dhalaa. Dhugaa dubbachuun beeki hunda caala, hagas fira eegi deemi karaa laalaa. Karaan sobaan darban deebiin nama dhibaa, jaalalaan daldaluun siif hin taatu gabaa. Onneerraa jaalladhuu qulqulleessii garaa, dhugaa yoo qabaatte qofaa deemta karaa. Onneerraa jaalladhuu qulqulleessii garaa, dhugaa yoo qabaatte qofaa deemta karaa. Lubbuun yoo jaallatte onneen qulqulluurraa, soba arguu jibbitii nam jaallattu irraa. Lubbuun yoo jaallatte onnee qulqulluurraa, soba arguu jibbitii nam jaallattu irraa. Nama sobuu dhiisiitii dhugaatu si baasa, onnee qulqulluudhaan jaallachuu feesisaa. Jaalalaan dursiitii itti miidhugaasaa, sobdee hin jaallatiin deebi'ee si gubaa. Deebi'ee siif ta'a gubaansaa. Kanan qaba jettee hin fakkeessin dhiisi, waan qabdu qofaan dhugaan nama amansiisi. Kanan qaba jettee hin fakkeessin dhiisi, waan qabdu qofaadhaan nama amansiisi. Osoo hin qabaatiin nan qabaan simiiti, hin barbaadin sobuu jiruun dhugaa feeti. Osoo hin qabaatiin nan qabaan simiiti, hin barbaadin sobuu jiruun dhugaa feeti. Hinaaffaaf shakkiirraa jabaadhuu of eegi, irraaf qusadhuu jireenya kee beeki. Tokkoof tokko ta'uun hoggaa jaallatanii, haqa waliif eegu hundumaa mo'atanii. Dursi jaallachuufis hin qabu karooraa, sumatu na seenee na buufate karaa. Garaa sirraa muruuf si dhiisuun dadhabe, amala kee jijjiirradhu jedheellee si kadheen dadhabe. Dursi jaallachuuf hin qabu karooraa, sumatu na seenee na buufate karaa. Garaa sirraa murachuuf si dhiisuun dadhabe, amala kee jijjiirradhu jedheellee si kadheen dadhabe. Miilla tokkoon asii, miilla tokkoon achi, jaalala akkanaatu natti kaase michi. Miilla tokkoon asii, miilla tokkoon achi, jaalala akkanaatu natti kaase michi. Bitaaf mirga laaltaa hawwiin nama biraa, silaa murteeffattee sirraan garaa muraa. Bitaaf mirga laaltaa hawwiin nama biraa, silaa murteeffattee sirraan garaa muraa. Murteeffadhuu dafii ijaaf gurra qabda, qalbiin rarraafte maaliif naan gaggabda. Tokkoof tokko ta'uun otuma danda'amu, maaliif gaara sitti ta'e dadhabame jijjiiramu. Garaa koo qulqulluun turiis takkaan qabu, otoo naaf sirroofte jibba siif hin qabu. Garaan koo qulqulluun turiis takkaan qabu, otoo naaf sirroofte jibba siif hin qabu. Amala kee kanatu of na wallaalchise, jibbaaf jaalala kee beekuuf na rakkise. Amala kee kanatu of na wallaalchise, jibbaaf jaalala kee beekuuf na rakkise. Anjeroon si yaadutti ati immoo ni qoosta, sagalee teen yaade maam na qaalessita. Hangi wal jaallatan otoo madaalamte, onneetoo si caalti dachaas si deebite.
bakka walii dhabuun waan isheen nu goote tasa dogoggorus sirreessuun ulfaate akka wal jaallannuun otoo wal dhageenye silaa qaata deemne bakka guddaa geenye. Akka wal jaallannuun otoo wal dhageenye silaa qaata deemne bakka guddaa geenye. Amala kee sirreessi qalbii tasgabbeessi onneen si jaalladhe koona gammachiisi. Akka wal jaallannuun otoo wal dhageenye silaa qaata deemne bakka guddaa geenye. Amala kee sirreessi qalbii tasgabbeessi onnee koo si jaalladhe koona gammachiisi. Mata duree walaloo koo inni biraan immoo jaalala onneerraa kan jedhudha. Atis na hin hubattu dheebuu keessa kootii si waliin dabarsuun hawwii bardheeraati. Yaadaan gaara yaabee qaamaan dachaan bu'aa onneen koo si yaadee ijji mimmaan hudha. Osoon si hordofuu fixeensa luuccessee qotanii facaafatu karaan ani baase. Gaarri kattaa qaba roobus lolaan dhabu. Ormi baay'ee qaba ansi malee waan qabu. Gaarri kattaa qaba roobus lolaan dhabu. Ormi baay'ee qaba ansi malee waan qabu. Yaadannarraa ciiftee miite onnee kan koo maaliif na dheessita maali balleessaan koo. Yaadannarra ciiftee miite onnee kan koo maaliif na dheessita maal balleessaan koo. Namarraan dhaladhe akka nama kaanii maaliif na lakkoofte gootee nama gadii. Fuuldura hin hamatan qoradhu duuba koo dhageessu na hin dhoksin yoo sitti man mudaa koo. Fuuldura hin hamatanii qoradhu duuba koo dhageessu nan dhoksin yoo sitti man mudaa koo. Abjuu ta'ee nafiin abdiin koo bardheeraa onnee koo simadhu ansi jaalladheera. Abjuu ta'ee nafiin abdiin koo bardheeraa onnee koo simadhu ansi jaalladheera. Kuufama galaanaa bidiruutu daakee onnee koo bilcheessee si qofaatu nyaate. Kolfa na mooksitee ilkaan na mul'istee jaalala onnee koo hallayyaarraan buufte. Kolfa na mooksistee ilkaan na mul'istee jaalala onnee koo hallayyaarraan buufte. Maaliif jijjiiramta yookiis jaalalleewwan namarraa jijjiiramu. Maaliif jijjiiramtaa otoon si jaalladhu otoon tiyya jedhee namaan si dhaadadhu. Garaa kee jabaatee fiigdee na baqatte jaalala qulqulluu onnee keessa kootii gatte. Utuun si barbaaduu fiigdee na baqatte adaraa kaayyoo koo maaliif na dagatte. Hiixadhee aggaameessi qabachuun hanqadhu humna dhabeen bitiin turu abdiin kutadhu. Galaa maleen jooraa mudhii koo hidhadhee buddeen warra kiyyaa yooman taa'ee nyaadhe. Hiree jaalala keen hireen koo saamamte utuun siif gaggabuu natti jijjiiramte. Maaliif jijjiiramtaa otoon si jaalladhu otoon tiyya jedhee namaan si dhaadadhu. Garaan kee jabaatee fiigdee na baqatte jaalala qulqulluu onnee keessa kootii gatte. Utuun si barbaaduu fiigdee na baqatte adaraa kaayyoo koo maaliif na dagatte. Hiixadhee aggaameessi qabachuun hanqadhu humna dhabeen bitiin turu abdiin kutadhu. Galaa maleen jooraa mudhii koo hidhadhee buddeen warra kiyyaa yooman taa'ee nyaadhe. Hiree jaalala keen hireen koo saamamte utuun siif gaggabuu natti jijjiiramte. Walaloon koo egaa kana fakkaata. Yeroo biraa immoo waan biraa isiniif qabadhee akkan dhufutti. Subscribe naaf godhaa isiniin jedha. Share comment naaf godhaa na jajjabeessaa na bukkee dhaabbadhaa isiniin jedha. Egaa wal jajjabeessaa hin jirru wal bukkee dhaabbachaa hin jirru. Haamilee waliif ta'an jirru wal jajjabeessinuu ulfaadhaa fayyaa ta'a. Yeroo biraan walitti deebinutti.